Sani ka fataa fi kasraa tahuu qabu gartee. Rabbaan ammoo inni mansuubuma. Maaliif jennaan Allaaharraa bakka bu'ee jira. Fatuma ta'a malee kasraa ta'uu hin danda'u, kasraa ta'uu hin danda'u. Eegasii arshii jenne. Arshiin lugaa keessatti arsh jechuun siree, siree jechuudha. Haya, ammoo isxilaaha gartee shari'aatitti Khalqii takka gartee hi irra guddaa uumaadhaa ka taate, akkasuma awwala uumaadhaa, ammallee gartee gombisaa aalamaatii jedhan. Isiin gombisaa aalamaati. Al-aziim, guddoo. Hogguu guddoo kasraa goone eenyutti hirkifna? Rab ee arshitti. Yoo fataa goone hoo Rabbitti hirkifamti jenne. An yatawallaaka fi dunyaa wal aakhira. Tawliyaan maali jenne? Walaayaan, walaayaan Ma'anaan isii akkana, waan akkanaatiif takkanaa if keessaa qabdi. Ma'anaa sadiin hiikna jechu sadeen. Jaalala, dhiheenyaa fi tumsa ka. Asliin isii tumsa, ammoo sii tumsuudhaaf waa lama if keessaa qabdi. Maaliif maal? Jaalalaa fi gartee jaalalaa fi qurbii, dhiheenya fissi dhiheessu jechuudha. Waan yaj'alaka mubaarakan aynamaa kunta. Mubaarakanii maal jenneen? Naafi'an. Waan yaj'alaka mimman idaa u'xiya shakara wa idha ibtuliya sabara. Shukrii irra maal jenne? Shukriin karaan Rabbi itti galatoonfatan sadihi, sadeen iqraara, qalbitti gartee wanni tun Rabbumarraa naa taatee beekuu. Eegasii hoo? Attahadduth bihaadhihi ni'ma, qananii tanarraa dubbachuu, haasawuu. Ta sadaffaadha, amrii san, waan Rabbiin ittiin tola si oole san, hi waan Rabbiin ittiin jaalatu irratti gaggeessuu, gartee waan Rabbiin ittiin geessu irratti, waan Rabbiin jaalatu irratti gaggeessuu. Eegasi wa idha ibtuliya sabar wa idha aznaba istaghfar jenne. Sabriin asit dubbate tun tami? Sabriin silaa sadii, sadeenirraa ta ibtilaa'aa ta sadaffaa dubbateen. Wa idha aznaba istaghfara. Fa inna haa'ulaa'i thalath cunwaanu. Cunwaanni maal jenne? Mallattoo yookaan waan wahirra nama qaceelchaa jechuudha. Waan wahirra nama qaceelchaa, milkii irratti waan nama qaceelchaatii. Eegasii gartee abbaan shariidha. Eenyu abbaan sharii? Saalih Al-Fawzaan. Saalih Al-Fawzaan waan jee, kitaabni kun hi risaalaa kophaa baafamtuu taatee isiin tun akkasiimi. Ammoo maaliif jecha xullaabni waan gartee harka isaanii jidduu deddeemtuuf jecha isiin usuulu salaasaa faa wajjiin wali qabamte malee kitaaba if dande'ee, kitaaba if dande'ee nuun jee. Wa madmuunu haadhihi alqawaa'id, qawaa'idoonni kun, qawaa'idoonni afurannan kun wahi wali qabata. Maalii fi maal wali qabata jee? Maalii fi maal wali qabataa jee? Tawhidaa fi shirkii. Shirkii beekuu, tawhida jechuun maal jechuu beekuudha if keessa wali qabataa. Eegasii mu'allifeen akka ummataatitti oduu tana maarree irraa hin finnee jee. Maalirraa? Min indi anfusii, ifuma biraan uumne. Kitaabaa fi hadiisaa fi siiraa ergaa Rabbii keessaahi wali qabee nuun jee. Wali qabee hogguudha isii faamte sirra laafe. Maal faamuun? Waan toohinni ta'e akkasuma sirra laafe, waan maal ta'e, shirkiin waan ta'e hubachuun achirraa. Wahaada amrun muhimmun jiddaa. Achi dhaabne. Bismillaah wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. Wahaadaa kuni gartee amrun muhimmun jiddaa kam qaayidaa tana barachuun, toohidaa fi shirkii gargar baafachuun tun hi amrun muhimmun jiddaa, amrii akkaan yaachiftuu taate, isii akkaan jabduuti. Wahuwa akkasuma alzamu alayka, irra si qabattii jaa gartee, eeyi irra si dirqama. Waan biroo barachuu irra ta haftees dirqamuma tun irra maali? Alzam, irra si qabatti jechuu. Irra si qabatti maali? Qabatti jechuun tunsa qabatti jechuun bimaanaa tuujibu alayka jechuu kaa. Isii dalaguutu dura sitti maalirra waan armaan hafe ta gartee himuu taa'u sanirra. Wahuwa alzamu alayka, irra si qabatti, ey sirra dirqama, min ma'rifati ahkaami salaati, ati baratu beekuu seerolee gartee salaataa, waan salaata nama duraa balleeysa, ta salaata namaa tolchaa, tanneen beekuu, wal ibaadaat akka wazakaati, akkasuma gartee seera zakaadhaa beekuu, barachuu, wal ibaadatu, wal ibaadatu, akkasuma gabbartiilee adda addaa. Wasaa'ira al-umuur, wasaa'ira al-umuur haftee waan himnee tana hundasii jechuu. Saa'ira jechuun cufa, cufaatama immoo cufaa waan hafee kaa. Cufaatame. Cufaa waan hafee eega salaataa fi zakaataa fi waan hafe guututti. Wasaa'ira al-umuur addiiniyyati haftee amrii diin hunda isaatirra maaltu si qabata? Toohiida kana barachuutu irra si qabata. Li'anna haadhaa wanni akkana jennuuf inni kun huwa al-amru al-awwali inni kun bara amrii jalqabaati. Huwa inni kun al-amru amrii al-awwali ay isa jalqabaati. Wal asaas ammallee maali? Hundeedha, hundee, hundee waa hundaati ka isarraa waa faca'an jechuu. Li'anna salaata wanni akkana jennuuf salaanni والزكاة زكان والحج حجين وغيرها واني جرى كان مالي جراتيس من العبادات إسين سنو عبادة ربي ترى يوكا قبرتي ربي ترى تتاتي لا تصح صحيحا تاتو حق أن تاتو وان حق قلنا من تاتو إذا لم تبنى ينجار من مال الرتي على أصل العقيدة الصحيحة hundee aqiidaa sahihaati irratti. Aqiidaa jechuun amantii jechuu. Amantiin san ammoo teeysat taate, ka qalbii keeysat taate san. Idaa lam tubna yoon jaaramin maal irratti? Alaa asli العقيدة الصحيحة hundee aqiidaa sahihaati irratti yoon jaaramin sahihan taatu. Tanaaf isii tana dura barachuun dirqamaa. Isii tam? Toohida sanka toohidaa fi faallaa isiidha maal? Shirkii san barachuun tanaaf alzamu alayka irra si qabatti dura sitti. Wahiya isiin sanuu التوحيد الخالص توحيد qulqulluu teesan, tokkichoomsuu rabbii الخالص qulqulluu kateesan. التوحيد tokkummaa الخالص qulqulluu kataate لله rabbiif. عز rabbiin عز kalimaan izzaadha jabaate moohe, akkasuma hiriyaa dhabe, hiriyaa dhabe akkana fassaran. عز jabaate moohee jira, hiriyaa dhabe. وجل guddate بشرفه sadarkaa isaatiin, sadarkaa isaatiin rabbiin guddatee jira. وقد قدم رحمه الله barni durseen hunjaa gartee rabbi rahmata isaaf haa godhu. Eenyu ka jechu jiru? Saalih Alfawzaan. Eenyu baane? Muallifee baane. Eenyu muallifeen? محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمة الله عليه. لهذه القواعد الأربع hundeelee afrannan tanaaf, لهذه القواعد الأربع hundeelee afrannan ganaa dubbachuu teenyu tanaaf ni dursee bar بمقدمة عظيمة dursituu guddoo taateen, بمقدمة dursituu عظيمة guddoo taateen gartee فيها isii keeysatti taate. Dursituun tun الدعاء kadhaan, kadhaan ta isii keeysatti taateen nu dursee. Eenyuuf? لطلبة العلم warra waa baratuuf akka keenyaa kana du'aayii nu godhe jechuu. Jalqaba irratti sharii eega qaraane booda haasawa isaa haasa'u jirra. Haasawni isaa lafumaa kee deemu jira, quba qabaadhaa. Gaa sharii san inni gana akka nuti keessa deemne wayi deeme akkasitti akka deemu jiru quba qabaadhaa. لطلبة العلم barattootaaf. والتنبيه dammeeysuudhaaf gartee على ما سيقوله waan jechuu taa'u irratti, qaayidaa jechuu taa'u san irratti nama dammeeysuudhaaf jecha ammallee maal godhe? Kadhaadhaan sii durse, kadhaadhaan sii dursee. حيث قال bakka je'etti akkam? أسأل الله العظيم rabbiin kadhadhaa العظيم guddaa kateesan. Achirratti maali? Xiqqoo waan tana wal jijjiire. أسأل الله الكريم ka akkasiimi. Xiqqoo haasawa inni haasawa lamaan kana wal jijjiiran hogguu kataban. Akka muallifeen jeerra aziimee dura fidaniiti كريم duubarra fidan. Inni immoo kam jee? أسأل الله الكريم رب العرش العظيم akkas jee. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتولاك sii tumsuu, rabbiin si jaalachuu هي في السدي في الدنيا jiruu duniyaatii fi والآخرة آخرة keeysattiis. وأن يجعلك si godhuu مباركا ati gartee نافعا bu'a buusaa tahu, bu'a buusaa tahu ati kana أينما كنت bakkuma taate cufa keeysattuu. وأن يجعلك rabbiin si godhuudhaan sii kanaaf kadhadhaa ممن إذا أعطي isa gizee kanname شكر waa sadeen sanirra gaggeeysu. وإذا ابتلي waytama صبر isa obsu ta'uudhaan si kadhadha. وإذا أذنب yeroo dilaawees استغفر rabbii isaatirraa araarama barbaaduun akka taatuun sii kadhadhaa. فإن هذه ثلاث isiiwwan sadeen tun هي isiin tun عنوان السعادة علامة السعادة waan maal irratti nama qaceelchaatirraayi namni kun gartee milkaa'uu irratti si qaceelchaati. هذه نunja isiin tun tam haasoyni armaan olitti dabarsine kun مقدمة dursituu عظيمة guddoo taate فيها isii keeysatti kate دعاء kadhaan من الشيخ sheekarraa sheeka hogguu jedhu eenyutti baana محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمة الله عليه رحمه الله رب رحمة إسافا قدو لكل طالب العلم شوف نما علمي براتوتيف يتعلم خبرة عقيدته وان قلبي قدوم فتو أمنتي ساتا قلبي قدوم فتو سن وان اتأمنو سن يريد خبر بعد وان سن كيستو مال براتشو سن كيستو مال الحق حقه تنافو wartee wahuma fadhe tabaran wahuma fadhanne tabarannuhu wanni barannuuf maaliif namarratti ol ta'uuf osoo hin tahin maaliif baranna haqa tokko gahuudhaaf jecha baranna jechuu haqa tokko gahuudhaaf jecha baranna. ويريد برباد بذلك سنين تجنب الضلال فقاتشو مال الرا جلنا الرا جلنا الرا فقاتشو راف جتش إسا سنيف مالته ربي قدتشو جرا شيخني الضلال جلنا والشركة ربي تكنديسو والشركة ربي تكنديسو فإنه شأنين دبين أمرين هالي سارون حري أولى حري أولى إساتي درة فإنه شأنين دبين هي مال حري إساتي درة بر خم إسا علمي ساتنا قرتي أكيدا ساتنا حق بربادو براتوسن akkasuma jallinaa fi shirkiirraa fagaachuu saniif baratu saniitu awlaa duraa bar maalitti bi'an yatawallaahu llaahu rabbiin isa jaalachutti isa atumsutti fidheeysu kaa namni rabbiin fidheeysutti dura godhatu isa kami isa toohida isaa barate kana sanuu toohiduma sanuu wanni baratuuf maaliif barate haqatti gahuuf baratu akkasuma gartee fagaachuudhaaf jecha jallinaa fi shirkiirraa بأن يتولاه ربين إساتمسون في الدنيا جرو دنياتي في والآخرة آخرة خيستي وإذا تولاه الله ويتربين إساتمس وإذا تولاه الله ويتربين إساتمس في الدنيا جرو دنيا خيستي والآخرة غندبرو خيستي سماس قيا ما يراه قيا قياما سني قيا سن كيستي ربي إساتمس فإنه شان دبين إساسا هي لا سبيل خران جروبر إلى المكاره إنك إدتي أن تصل إليه جما إساتي تجودتي إنك إن جما إسات جهوت خران جرو نمن ربين دنيا في آخرة إسا جالته إساتمسه هي غاف ربنا كسي تمسه قبا قبادو ست ركون جهون إنك إسين جهون إنو ما خرا إتنسي جيسون جرو ربين سيتم سوقفا لا في دينه دين سا خيسة تاتي ولا في دنيا دنيا سا خيسة تاتي مالين جيرو إنكين إسات جيسو خرات جيسو هنجيرو قال تعالى ربي نجيبر الله ولي الذين آمنوا ربين تمسا جرى إسات أمانيت الله ربين ولي الذين آمنوا تمسا جاللو أنا قرته والرئيسة أمانيت يخرجهم إسام باس من الظلمات دكان الرا إلى النور قم يفوانيت من الظلمات دكان ونرا إلى النور قم يفاتت إسام باسا والذين كفروا إسان والرب تخفرنا مو أولياؤهم جاللون إساني الطاغوت مالي والربي قد تقبر ما شوف مالي طاغوت يجون ابن القيم الجوزي رحمة الله عليه مال نونجي طاغوت يجون كل ما يعبد من دون الله كل ما يعبد من دون الله طاغوت يجون مالي شوفا قرته هي وان نمني ربي قد تقبروتي طاغايتو وسنا بوت شوفا نمني وان إسا وسنا بوت مال جام طاغوت جام وسني خن كم خربين كايسن كا وسنا ربين كايسن شوفوا ما وان إسا أنبه أنتم مال جام طاغوت جام فإذا تولاك الله Yoo Rabbiin jaalalloo si godhate, akhrajaka si baasaa jaa sheekni, mina dhulumaati dukkanawwanirraa, mina dhulumaati dukkanawwanirraa, dukkanni sanuu hi dhulumaata shirk, akka dukkana shirkiidha, wal kufr, akka gartee dukkana kufriidha, washukuuki, akka dukkana shakkiidha, shakkoowwanii, shakkii adda addaa, wal ilhaadi, akka dukkana haqarraa dabuudha. Kana hundarraa maal si godha Rabbiin? Tana hunda keessaa si baasaa. Gamamitti? Ilaa nuuril iimaan, gara ifa gartee iimaanaatitti, wal ilmi naafi', gara beekumsa gartee bu'aa qabuutitti, wal amali saalih, gara dalagaa gaariidhaatitti, dalagaa bareedduu gaarii taateetitti Rabbiin maal si godha? Si baasaa. Maaliif? Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbiin ni jee bar, dhaalika, wanni akkasitti isaanii tumsineef, baaba tumsaa dubbatee Rabbiin gaxoofee maal jee? Dhaalika, sun tam isaanii tumsuun keenya san bar maaliifi? Bi'anna Allaaha, waan Allaahaan ta'eefi bar. Maal? Mawla alladiina amanuu, tumsaa jaalataa aanaa warra isatti amanee waan ta'eefi bar. Wa anna alkaafiriina, ammoo kaafirtootaaf hin taane, wa anna alkaafiriina, kaafirtootaaf, kaafirtoonni, laa mawlaa lahum, tumsi isaaniif hin taane, jaalalloon isaaniif hin taane, namni isaan aaneeyfatu gartee fitti isaan dhiheeysu isaaniif hin taane. Akkana jaa Rabbiin. Hogguu akkana jau, guyyaa boruu baana. Guyyaa boruu keeysatti namni isaanii tumsu ka jaalalloo isaan godhatu hin jiru. Ammoo jiruu duniyaatitti kaafirri kaafiraaf maali nuun jee? Kaafirri kaafiraaf waliyyi, jarri wal jaalatanii nuun jee. Wal jaalatan, waliif tumsan duniyaa tanarratti. Guyyaa boruu ammoo namni isaaniif tumsu hin jiru. Wilaayaan fa'idaa tawallaaka Allah, wayta Rabbiin sii tumse, biri'aayatii, si tiisuudhaan, wa bitawfiiqihi, si qunnamsiisuudhaan, wa hidaayatihi, si qaceelchuudhaan, fi duniyaa, jiruu duniyaa tana keeysatti, wa fil aakhirati, aakhirattiis, fa innaka, atiin kun, tas'adu, tas'adu, ni milkooyta, sa'aadatan, milkii, laa shaqaa ba'dahaa, hoongoon hin jirre eegeysiitii, abadaa, zamanuma as garagalaa ta'e cufa keessattuu. Abad wanni jaaniin maali? Zamana as garagalaa ta'e cufa keessatti. Abadii fi amadii jira, akkasiimi. Abadaan yeroo amma jirtu tana booda yeroo arkamtu cufa. Abada, zamanuma as garagalaa ta'e cufa keessattuu. Fi duniyaa, jiruu duniyaa tana keessatti Rabbiin si jaalatee sii tumte jechuun duniyaa tana keessa maal sii ta'a? San nu himuu deema. Fi duniyaa, jiruu duniyaa tana keessatti, yatawallaaka, siif tumsa, si jaalata, si dhiheeffata. Maaliin? Bilhidaayati, si qaceelchuudhaan, wattawfiiqa hi, si qunnamsiisuudhaan, wasseyra, si oofuudhaan. Maalirra? Alal manhaji saliim, karaa nagayaatirra akka ati gartee gamanaa gamanan gorre, karaa nagayaatirra akka deemtu si godha sii tumsuun tana. Wa fil aakhirati, aakhiraadhatti immoo, yatawallaaka, siif tumsa jechuun sii tumsuun san bar hi bi'an yudkhilaka, si naquudhaanii bar, jannatahu, jannata isaa, jannata isaa, khaalidan, tursiifamaa haala taateen, turaa haala taateen, atiin kun mukhalladan, tursiifamaa haala taateen, fiihaa, jannata kana keessatti wanni bahuu ja'an hin jirtu, laa khawf, gartee sodaan hin jirtu, walaa marad, wanni dhukkuba ja'an hin jirtu, dhukkuba muzmin taate ka guyyaa keessaa nama qabu taate waa takka, walaa shaqaa, hoonga'uu wanni ja'an hin jirtu, walaa kibara, dulluma wanni ja'an hin jirtu, namuu dardara, walaa makaarih, wanni cinqii ja'an hin jirtu. Ammaas masruufa isaaf hin fidaan. Maal jette? Rakkoon hin jirtu. Haadhihi, tuni bar, walaayatullah, jaalala Rabbiitii bar, tumsa Rabbiitii bar, kun si gartee si aanfachuu Rabbiitii bar, li'abdihii, gabricha isaatiif, almu'min, atii kana laal, mu'mina isa Rabbitti amane kana, fi duniyaa, jiruu duniyaatii fi wal aakhirati, aakhiraa keessatti, fi duniyaa, jiruu duniyaatii fi wal aakhirati, aakhiraa keessatti. Wilaayaa mu'minaa qofa nu himu jira sheekni asitti. Wilaayaan garuu bakka lama gargar baatii jetti ulamaan: wilaayatun aamma wa wilaayatun khaassa. Wilaayaa aammaa ta waliigalaa, wilaayaan aammaan ta waliigalaa Tan Rabbiin Qur'aana isaa keessatti summa ruddu summa eegasii rudduu ila Allaahi mawlaahumul haqq je Rabbiin. Eegasii ni deebifamanii bar isaanuu gara mawlaa isaanii. Mawlaa bakka tanaaf deemna nuti. Eenyu namni kaa ilmi namaa kun ni deebifamaa gara jaalalloo isaanii, tumsaa isaanii haaqaa san. Kaafiraa fi muslimninis ahaa unoo Rabbiin asitti kaafiraaf mawla hin jenne. Eega akkas taate kaa mawlaan asii caammiidha jennaan ta waliigalaati. Akkana jechuun alladhi yusarrifu amrahum, isa gara gaggalchu amrii isaanii. Kaafirri ifiin sosso'a. Tanaafuu sossoosaa amrii isaanii almudabbir jennaan, gara gaggalcha amrii isaanii. Gara gaggalcha amrii eenyu? Amrii khalqii tana maraa, amrii khalqii tana maraa ka gara gaggalchu eenyu? Rabbi. Kaafirrilleen gizee gabroottan Rabbii taan qaban gizee tam hogguu ibaadatun kowniyyaa taate. Dubbiin ibaadatun kowniyyaa fi ibaadatun shar'iyyaa jira. Ibaadaanis ifiifuu bakka lama gargar baafamti: ibaadatun kowniyyaa fi ibaadatun shar'iyyaa. Ibaadatun kowniyyaan bakka Rabbiin itti duuta ja'a malee ittiin duutu namni tokkolleen. Dhugaarra salaati siin jee salaata diduu malta. Akkana moo kanaa miti? Soommani siin jee soommana diduu malta. Ibaadaa tana si ajajee tana diduu malta. Tuni maal jaamti? Ibaadatun shar'iyyaa. Ibaadatun kowniyyaan ibaadaa khalqii Rabbiin ganama irratti uume san. San maali? Afaaniin nyaachuu faa namni ijaan nyaatu hin jiru. Akkana moo kanaa miti? Namni as bahee an akka kana dadhabadhe ofirraa irra booda ijaaniin nyaadha jee jalqabu kaa hin jiru. Khalqii tan akkana uume Rabbiin. Akkam hoguu ganama duraa gabbaate afaaniin harma barbaaddachuu garte akka kana akka Rabbiin irratti uume kana, akka Rabbiin irratti uume kana irratti gartee namni tokko faalleessuu dhabuun maali? Macbuuda jaama bara. Akkam jaamama gabrichi kun? Gabbaraadha jaama. Gabbaraa, gabbaraa, caabid. Eenyu? Rabbii isaa san, macbuuda isaa san gabbaraa jaama. Kamiin? Ibaadatun kowniyyaa, akka Rabbiin irra uumetti gurraan dhagayuu, akkana tahuu kana. Ilmi namaa tana qofaa miti, bakka inni itti duuta jeetti duuta, guyyaa inni riskii inni harkatta jee harkatta, fayyadamni harka kee hin jiruuti, harka isaa jira. Guyyaa inni si dhukkubse dhukkubsatta. Salaasaa tana dhukkubsachuun naaf hin taatu, pirogiraamaan qaba, arbaan naa dabarsaan hin jirtu, salaasaan tun naaf hin mijjooyne, karaa arbaa jechuun hin jirtu. Kuni maal jaama? Ibaadatun kowniyyaa sani jechuu. Ka amrii namaa gara gaggalchu eenyu? Rabbi san. Wilaaya maalii jaamti? Wilaayatun aamma. Wilaayatun khaassa, wilaayaan ammoo khobxoytuu taate, isii mu'mintootaa tana ta duniyaa irratti nama dila kana keessa warra anaa aylii qaba jedhu kana keessa ka gizee atii fi inni walit dhuftan anaa sirra beeku jedhu kana Rabbiin ichi kaa'ee ati kana haqaaf si qunnamsiise, ati kana akka barattu si godhe, ati kana akka biyyaa bahuun jabduudha akka biyyaa baatu si godhe, ati kana akka qaraatii tanarra sabbartu si godhe. Haadii wilaayatun khaassa tuni gartee sii tumsuu, si jaalachuu, akkasuma gartee fissi dhiheeysuu Rabbii ta khobxooytuu taate sani. Eenyuutu gartee kuni? Nama Rabbiin qunnamsiise. Hogguu nama Rabbiin qunnamsiise jennu, nuti warri Ahlusunna wal jamaadha, Rabbiin ifumaaf Abdalla qunnamsiise, Jamaal qunnamsiisuu dhabeen jennu. Sababaa jiraa jenna. Ta akkam goote? Ta Jamaal wixwix goote laal haqa kana barbaada. Ta ammoo hii gurbaa kaan ustee nagayaan karaa kanarra wani naan jiru jettee teessifte santu isaas akkan gargaarre godhe, isa kanallee Rabbiin akka gargaaru godhe. Khilaafan lil Ashaa'ira, madhaba Ashaa'iraa faalleessuudhaan, madhabni Ahlussunnaadha hogguudha gartee hii aboo Rabbii nu qaceelcheennu ka alatti hambise hogguu jettu zulmii dalagu jirta karaa birootiin osoo if quban qabne. Asrii takka lafaa kaatee isa asrii nu salaachiseef galanni haa galu hogguu jettu karaa birootiin hii ka hambise hoo ka hambisee jiraa. Nu kana qunnamsiisee nama dila kana keessa ee nu qunnamsiise. Nuti wani nu qunnamsiiseef maali? Sochii takka tanurraa beekamtee jira. Asrii tana salaatuun qabatee tas keessaa qoqqotu jirtu. Kaleessa dheengadda hundaati imma maal jechuu jirta? Karaan kun naan taane, akkamittiin karaa Rabbii deema? Sababaalee ati akkana goggootu gargaarsi Rabbii maal itti ta'e? Gargaarsi Rabbiitti si ida'ame. Akkasitti haqa qunnamta. Haqa qunnamuun Rabbi malee hin danda'amtu. Gabrichi sababa godhutti haajamti. Yookaa'oo nama kee tokko sababa godhu jira. Kam abbaa kee jira? Rajulun saalih, abbaa kee gaarii tokko Rabbi kadhachuu jira: yaa Rabbi, mucaa kana naa qaceelchi. Namaatti si akaafu jira jechuudha. Wanni ati qaceelteef malee Rabbiin akkanumatti Jamaal tokko qaceelchee Muusa mucaa jaan tokko hin jallifne. Yookaan zulmii Rabbitti hirkisuu taati. Zulmii Rabbitti hirkisuu taati. Walaayaan lama jenne, aammii fi khaassii, aammii fi khaassii. Tanaaf hogguu gartee galata Rabbii galchitu, jara kaanis jallatanii ifiif harka keessaa qaban jechuu yoon amanin, yookaan Rabbii jalliseedha, maal nama duraa taate? I'tiqaada nama duraa taate. Haadii qawli al-ashaa'ira, madhaba ganama duraa dabre ka jaamiyyaadhaa san warri fudhatee harkaa qabu madhaba ashaa'iraati. Ashaa'iraan jara sanii waluma fakkaatte. Rabbii oofee akkana nu godhee, akkana nu godhee, akkana nu godhee, akkana nu godhee, asii waliin nu qabe. Haqiiqatti Rabbumaa asiin nu geessiin jaa. Haqiiqatti ati amna keessaan qabdu, inni wahii dhokoysu jira tasiin galle. Haqiiqatti hogguu siin jiru kana ati humaa keessaan qabdu jechuu jira. Lana sabab, nuuf sababaatu ta'e. Tasaniin itti galatoonfamnee hogguu balleessinee hoo itti komatamnu san, tatti komatamnu san. Haadha aqiidatunaa, tuni waan nuti qalbi guduunfannurraahi. Qaala, ni jee, wa an yajcalaka, si godhuu, mubaarakan, barakeeyfamaa si godhuu. Atii kana barakeeyfamaa jechuun naafi'an jenne, ka bu'aa buuse, alladii halla fiihi nafu jechuu bar, ka isa keessa bu'aan godhame jechuu. Laal, atii kana si godhu ka keessa bu'aan godhame. Maaliif jennaan, bu'aa tana Rabbii si keessa godha malee ati wayi dandeessaa tana hin dandeessu, hin dandeessu. Aynamaa kunta, bakkuma taate cufa keessattuu, bakkuma taate cufa keessattuu, idaa jacalaka Allah, wayta Rabbiin si godhe, mubaarakan naafi'an jechuu, bu'a buusaa namaaf, ka mataa fiitiifis bu'aa buufatu, ka bakka deemen namaafis bu'aa buusu, ay kathiira alkhayri jee fassare Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir rahmatullaahi alayhi maal jee fassare mubaarakanii tana? Kathiira alkhayr, nama khayrii heddummaatu jechuu. Hogguu khayrii heddummaate nama fayyadde moo fayyan? Karaa birootiin naafi'an jechuu maa jenna? Maanaan isii, maanaan isii maaluma? Naafi'an jechuma sanii, kathiira alkhayriin. Mubaarakan aynamaa kunta, bakkuma taate cufattu. Fahaadhaa kuni ja, fahaadhaa kuni, huwa, inni kun, gaayatul maxaalib, honga barbaachifamaa bar. Kun wanni ilmi namaa barbaadu maali? Akka Rabbiin barakeeyfamaa si godhu, akka Rabbiin yeroo tee keessa barakaa sii kaayu. Tana kaa wanni ati barbaadu, akka Rabbiin horii kee keessa barakaa sii kaayu, wanni ati harkaan qabatte akka facaatee dhumtuu miti. Akka Rabbiin ilmaan kee keessa barakaa sii kaayu, ilmaan qaceelaa sii kanne. Hiya fahaadhaa kuni, huwa, inni kun, gaayatul maxaalib, honga barbaachifama, honga waan namni barbaada deemuuti. Maal inni kun? Honga waan namni isa barbaaduu sanii bara. Yaj'alu Allaha, Allahaan ni godha, albarakata, garte khayrii hedduu yookaa hoo manfa'aa, faayidaa ni godha Rabbiin, fi umrika, umrii tee keeysatti. Wayaj'alu albarakata, Rabbiin ni godha ammallee barakaa, fi rizqika, horii kee keeysa. Wahuma xiqqoo akka isin wal geeysu godha Rabbiin. Wayaj'ala, ni godha, albarakata, barakaa, fi ilmika, waan ati baratte keeysa. Al-ilmu nuurun jaa Imaam gartee Maalik ibnu Anas, imaamu daaril hijraa, imaamu daaril hijraa Maalik ibni Anas, abbaan madhabaa Maalikiyyaa ka jaan san ni jaa: al-ilmu nuurun yaqdhifu Allahu fi quluubi rijaal. Bar wanni beekoomsa ja'an tun ifaa tokko kan Rabbiin hi qalbii gabrichaa darbuu jaa. Tanaaf waan beekuu qabdan, namni yoo Rabbi sodaachuu dadhabe abadan ilmii Rabbiititti gahuu hin danda'u. Haa aalima fadhallee jaamu. Ni agarta, guyyaa kaan isumaa waa'ee gartee mawludaa keessa lafa dha'u garta. Abdila san beekee moo? Ee, wanni akkas isa godhe sodaa hirru. Maaltu hirru? Sodaa Rabbiiti. Abadan tanaaf fattaqullaha wayu'allimukumullaha jee Rabbiin. Ulaal, aboo Rabbi sodaadhaa, Rabbiin isin barsiisaa jechuun wanni gariin ta sodaa Rabbii malee hin arkamne jira. Abadan obsuu hin dandeenyu. Ati yoo gartee namarratti obsitu hin qabaatin, maal jenne, abadan obsuu hin dandeessu hanga namarratti obsitu qabaatu takkatti. Ammoo namni waan itti obsu arkate ni obsa. Fakkiif, hogguudha biyya Ameerikaa deemta namaan jaan, namni baqataa tahee gaara namni keeysan galle sharaa isaan marsanii, lafa Keeniyaadhaa, lafa Yaman, lafa Jabuutiidhaa tana namarraa kopha baasanii, ruuza gartee adii kannanii fi jaartii fi ilmaaniin sharaa kana keessa, biyya akkasii oowwitu keessa taa, maal barbaada? Zilla hayaatihi biyya sanii deemuudhaaf maaliif wahii isaa gale? Biyya san hogguu dhaqan beelanni dheeysu jiru, tana bakkitti irraa ba'an achi ta'uu dubbiin tun gallaaniif obsi dilli kun dhufee guba barbaaddaa. Gaayaa galeef gaayaan maali? Hogguun biyya san dhaqe beela tana niin baaka. Tanaafuu maal ta'uun qaba? Obsuun qaba. Namtichi Rabbi hogguu beeke Rabbi irratti obsa. Yookaan yoo ati Rabbi hin beekin akkamiin Rabbii kanaa jecha obsite? Sii Rabbii kana nama beeleessaa nama karaa isaa qabatanii agabsa beekoo? Ni xiqqeessa beekoo? Karaa isaatiin qabadheef akkana na xiqqeessee jettee si yaaduu abadan hin obsitu. Yoo afaaniin illee inshaallah ni obsina jechaa oolte keessi kee laal dallansuma qabaati. Maa akkana nu godha nama keessa nutuu kitaaba isaa qara'u jirra. Wooma qotta. As keessa wooma akaaftaati guyyaa kophaatti hanga jirtu jechuudha. Si keessa wooma jaa. Hogguu namaa wajjin dhuftan hawaasa barullee afaanillee si jedhu. Maaliif jennaan haqiiqaa santu hin jirre, haqiiqaa san waan waan tana dalagu jirtuuf. Diin Rabbii baachuu hin dandeessu hanga diina qabattutti, dura Rabbi sodaattutti, gaafas ba'aan sirra laafti yookaan qabalumaa namni si dhufee si ari'aa bar waan itti jirturraa. Qabaluma tana ol Addis Ababaan feetu qabaluma tana keessaa hogguu si dubbatan maal taata? Wanni ati irra jirtu guutuun si harkaa facaati. Maaliif jennaan waan tana karoora sii quban qabdu kaan beeytu ati. Tanaaf Rabbi sodaachuun namarraa eeggama. San malee abadan nam tokko raayisutti hin jiru, namni nuti raayisu jira seene guutuun. Tun nurraa gad ta'uu qabdi. Makiinaa oofatu laal. Fooqii keessa haa galu. Birciqqoo fadhee naa dhugu. Abadan wallaahi hin raayisu. Raayisuttis hin jiru. Kuni beeylama Rabbiiti. Nuutu sau jira immoo kitaabni keenya dikshinariin keenya hogguu banne raahaa qoonqoo jechuu tanan fassara. Tafsiira kana mubaasharatan fudhanneetuma deemnaan tanaatu kana nu godhe malee raayisutti hin jira. Dhaqaa gaafadhaa. Ameerikaas dawwalaa gaafadhaa fira keessan ka jiru. Akkami jirtan jaan. Barakaa Rabbi irraa fuudhe wanni itti raaheeysan san nafsiyyaa tana, nafsiyyaan tun hanga Rabbiin wal qunnamtutti abadan hin raayisitu. Kun beeylama Rabbiin kaa'e laala. Hanga Rabbiin wal tanaaf jarri farshoo dhugu jira. Maaliif? Raahaa barbaada. Maal isa raayisuun san? Hogguu farshoo dhuge mataan waa yaadu ka qalbii rakko san garagaleemi. Inni sarraa hasa'a bar. Maaliif jennaan mataan duraa garagalee yaada dhaabe kaa. Waan mataan kun si yaaduun ta qalbiinis gammachuun isii mataa kanaan walii hidhaa taateen haala fayyaa qabdutti yoo Rabbi hin qabatin wallaahi hin raayisitu, warri as duraatis hin raayisine. Beeylama Rabbiiti kun. Wayajaalu ni godha albarakata barakaa fi ilmika beekomsa kee keessatti. Wayajaalu ni godha albarakata barakaa ammallee fi amalika dalagaa tee keessatti, waan ati daleeytu tana keessatti. Wayajaalu ni godha albarakata barakaa fi durriyyatika ilmaan kee keessa barakaa Rabbi sii godha. Eynamaa kunta bakkuma taate cufa keessattuu tusaahibuka si saahibdii bar. Albarakatu barakaan ey sii wajji jirti jechuu. Aynamaa tawajjahta bakkumarra garagalte cufattu, karuma ati garagalte cufattu. Wahada khayrun adiim duba tuni garteehi khayrii guddoodha. Wa fadlun min Allah tola Rabbi irraa ta'e quba qabaadha. Subhaanahu usabbihu subhaana qulqulleessuudhaan Rabbii kana qulqulleessa, wa ta'aalaa Rabbii ol ta'e kana akkana nuun jaa. Qaala ni je eenyu mu'allifeen ni je'ee jaa. Waan yaj'alaka sii kana godhuudhaan si kadhadha, Rabbi kadhadha. Mimman idhaa ucxiya isa yeroo kanname shakara Rabbi galatoonfatu si godhuudhaan Rabbii kana kadhadha. Khilaafa alladii faallaa alladii isa idhaa ucxiya gartee yeroo kanname kafara ni'mata gartee ni'ma kafaru san tahuu dhabuu jechuudha. Kafara ni'mata ni'maa tana kafaru wa baxarahaa itti baxaraanu akkasuma jennaan nutis awoo baxaraan ta'e taqa eewnu afaan Arabiiti isiin wa baxarahaa gartee itti baxaraanuurraa. Fa'inna kathiira min annaasi hedduun namarraa ta'e idaa ucxuu yeroo kannaman an ni'mata qananii takka yeroo kannaman kafaruuhaa itti kafranii bar, wa ankaruuhaa ni didaniihu, ni'imaa miti boo tun maali jaanii. Gabaree yoo roobeef roobni xiqqo irraa xiqqaate maal jaa? Eda roobee ati kaaboo ganumee ina jaa bar, waa takka nagarre ganumee ina ahaa isii san hin lakkaa'u jechuu. Maalitti ni'matti haadhihi inkaar ka kuni ni'imaa Rabbii san karaa birootiin aboo roobeetuma hin jiru aa bar nu xiqqeesse jechuu keenya. Ee tana nuu kanne jee dura galatoonfadhu kaa tana nuu kanne jee hanga kan kanaawu gartee eenyu taatee way sii kanne rahmatuma isaatiini malee ati ilmaa baluu ta'uu jechaa miti bar, gandi kun ganda waqii akkasii jaamuun jechaa miti, karoobe Rabbiin rahmata isaatiini malee. Hedduun nama wagguu amalatti laa shayxaan ilma namaatti taphatee wanni takka ta ati lubbuurraa eegu jirtu hogguu si harka geesse akkam taate, akkam taate. Xiqqaatte kaa. Akkasii moo akkasii miti? Wanni duraan lubbutti eegu jirtu osoo Rabbiin si baase, bar guyyaa kadhattu yaadadhu mee. Way osoo akkas ta'e, akkas ta'e, akkas keessaa na baase immoo. Achi booda maaliin hima? Akkana jette kophaa ta'e guuteessu kadhatte. Guyyaan san deemee deemee wanni ati kadhatte sun guyyaa furmaataa hogguu dhufte. Guyyaa sanii fi guyyaa furmaataa hogguu walii yaaddu, wanni tun har'a xiqquma kaasi biratti. Akkana moo kanaa miti? Xiqquma takkaa bara. Wanni kana xiqqeesse shayxaana, akka ati galata hin galchineef. Malee akka sirraa lubbuu taate guyyaa san yaadadhu kaati. Akka si biratti itti guddoo. Arra maaltu xiqqeesse? Dandeettii tamtu sii dhufe? Isummaan tun yooma baddellee haaree bakka reefu sanitti deebitaa bara. Isummaan ammaa ati xiqqeeffatte tun yoo badde, ammaa eessatti deebite? Bakka ganama reefuun tana keessa akkasin rakkatte san. Maaltu kana nama godha? Shayxaana. Maaliif jecha? Akka ati Rabbiif galata hin galchine jecha. Akka ati gartee galata Rabbiif hin galchineef jecha. Akkuma amma dura himnetti, shayxaanni ገንዘብ መድቦ ነው እየተንቀሳቀሰ ያለው። ሰው መድቦ፣ nama ramadee, horii bajata baaseeti itti sossoo'u jira. Dalagaa tana kanumaati akkanatti ciqilfattee shaallaan waa qaceelchottu kana nama si bobbaameeti. Quba qabaadhu, mata matan nu jala godhame. Waan ati galchite gabaasni galaa. Arra jaarsaa fi jaartiin gargar baase kajeef shillimaata akka nama hogguu jaan maal jechuu? Hundi gabaasa galchaa jechuu bar. Arra akkattiin jallise, waan akkasii keessattiin lafaan dhawe, akkanaan godhe. Dilli kun hundi xiqqoo laalaman bajatatti baase hogguu wali qiyaasan kaa. Hogguu wali qiyaasan kun hundi xiqqoo nama akkanatti itti ramadamee sossoo'u jiru. Hanga itti ramadamtee firraa dhorkitutti akkanuma laaftuu tanattaati. 24 sa'a, za'aa 24 keessatti أنت مبتلى, ati mokkorama. Shayxaanni waan harkate hundaan kufriin jalqabee waan hunda sirra gaggeessuuf kurfeessee jira lubbuusaa. Yoo si kafarsiisuu dadhabe, hii bidaa si naquudhaaf, yoo bidaadhaan si dadhabe, waan takkaan gartee firqaa tokko si godhuudhaan saniin si dadhaba. Akka ati nama xaqqeessitu sirra dalaguudhaan saniin si dadhaba. Haadhaa fi abbaa keetiin walafaan si duruudha saniin. Guyyaa kana keessatti sochii tee guutuu keessatti inni akkatti maanoo si xuysisu, atumaa kubbaa taphachuu jiru makka, yookaan peenaalitii seenuma yookaan maanoo tokko akkana si godhuudhaaf inni yeroo hunda. Ati immoo kanuma deemu jirta laal, humaa quban qabdu. A'aa, namaa si kurfaawee maal ta'u jira? Horii baasee nama sossoosee akkanatti oofu jira. Amrii tana hanga dhaabbattee iflaaltee, akka mucaa xiqqaa gartee hogguunni ibiddatti harka laate maal jaaniin, ah jaaniin sanitti, ah jechaa lubbuu teetiin eegaa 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 akkasi jaarte, guyyaa akkasi jaaramtee nama taate san booda akkanuma laaltee waa ofirraa agarta. Haga kana takka takkaan jaaramaa dhuftutti salaanni kopha jaaramee fadha jaran. Maaliif in salaataan jaaramee feeti? Yookaan akkanuma salaataa bara namni akkanuma salaate akkanuma dhiisaa. Quba qabaadhaa, guyyaa dhiisuu fadheessa. Edoonni hogguu salaatus akkami salaatu jira? Akkanumatti namni akkanuma salaatu akkanuma dhiisa. Tanaaf nutu gaafa meeqa salaannee, gaafa meeqa dhiifnee jira. Ijoollummaa teenyaa fi asidduutti hogguu meeqa salaannee dhiifne? Gaafa tokko kana subii kaa wal kaaftan hin yaadattanii? Hoo salaata kana kaa sunnaa salaattee jettanii kaa wal gaggaafattan, maaliif deebi'amee hafe? Maaliif deebi'amee hafe wanni san? Akkanumatti beeki, quban qabdu. Ajrii tana Rabbirra hisaabbattee, guyyaa tokko dhufa kaniin fuula Rabbiititti hisaabamee nagayatti bahu, guyyaa tokko dhufa kanii yooniin tana dalagu itti qabamu jechuun tun sirra dhufuusa yoo jalqabde, dhiira taate fitti hin dhiiftu. Salaata gartee irraa sijjeessan malee maal hin taatu, fitti hin dhiiftu. Salaanni kophaa isaa hogguu kanatti irra dalaguu fadhan, rahima maxxanfachuun kophaa, ollaa wajji jiraachuun kophaa, magaalaa keessa hogguu deemtu dhiira walitti dhuftu wajjin gartee ta'uun kophaa, adda adda kaa. Tun hundinuu jaarmaya feeti. Hogguu akkasii walitti jaaramte, ati nama tokko jabaa jaamta. Kitaaba tokko fixuunii miti. Amriin itti dalaguudhaa kitaaba qara'u irra jabdu. Qawaayidul arbaa walaa kaaftee fixuurra itti dalaguun irra maali? Irra jabdu. Juhudii feeti, waa meeqa feeti. Qaraate jechuun daleeyde jechuu miti. Garuu nama jalaa imaamata keessa dhokachuu ni dandeessa. Awwa bar, sheekaa bar siin jaanii. Atuu bara hogguu namaa wajjil geesse, yaa Rabbi natii siinuma shaqqaa bar. Isa kana birattuutti kukkufini, sheeka si beeka kaa. Ati immoo kitaabuma qaraate malee itti dalaguu wanni jaa wayii si bira jirti. Wayii si bira jirti. Hin jirtu. Tanaaf imaamata keessa namni nama guddaaf si ta'a. Ati immoo if beeyta maalummaa ta'e. Hangumaan isaan kana bira taa'uu gartee nan kuffisinin dubbii Rabbi beeku. Namni kanaa sossoo'uun fedhu. Sossoo'uun feetu dubbiin tun. Yoo kanaa hojii duba gartee ifirraanfattee namarra si kaayoo Rabbiin. Maali namni kana ittiin loltaa ummaas? Ka'atuu sanii. Ka'atuu sanii kan beeku san oguu kopha baate. Namni ifin irraanfatin laal. Saalih al-Uthaymiin maal ja'a? Namtichi gartee ummanni ummanni jechuu baay'ise. Quba qabaadhaa isaatu ummata sanirra badaadha jedhe. Ummanni ummanni jechuu namtichi baay'ise. Lubbuu isaa irraanfate jechuu bara. Mimmaa yuttaham bil khawaarij. Khawaarijaan waan komatamtuun irraa takkaa deebi'ee if hin laalle jaan namaa malee inni. Akka akkas hin taane. Qaala ni jee wa an yaj'alaka si godhu mimman idhaa uxiya gartee isa gizee kanname shakara gartee galatoonfatu. Khilaafa alladii idhaa uxiya kafara ni'mata wabaxirahaa فإن كثيرا من الناس إذا أعطوا يروا خنمن النعمة قناني دغ كفروها اتكفرا وأنكروها نددا وصرفوها غرغلچن في غير طاعة الله وان قالي ربي خيسن جر خيست غرغلچن موبايل مفرد دالال فغون ديمنا Rabbiin mobaayila tola tokko si ooleetiti ka ati bitachuu hin dandeenye obboleessa kee obboleettii tee ummaa tee abbaa kee adeera kee nama tokkoon maal sii godhe biyya alaatii sii erge maarree irraa sii godhan oo akka namaa naa godhaa jettee 10,000 baasee namni sii bite eegasii as fuutee ogguu feesbuukaan jinjanaatti jalqabde quba qabaadhu neemaa rabbii karatti oofu jirtu ati isuma sanii bar galata galchuu dhabuu jechuun tam itti janjanuu san alhamdulillah alhamdulillah miti itti janjanuu san Galata galchuun itti janjanuu san dhaabu. Maal jette? Itti janjanuu san dhaabu. Fasaarat gartee ni taati isiin san sababan sababaadha taati lishaqaawati honga'uu isaa siif. Dur gartee dhalaa wajji katte wal harkuu hin qabu. Har'a mobaayila bitate akkam ta'a? Bakkatti namaa wajji wal ga'u harkate sababan sababa isaa taati maaliif jecha lishaqaawatihim Jallina isaaniitiif sababaadha isaanitti taati. Ammaa man yashkur ammoo inni Rabbii isaa galatoonfate fa inna Allaaha Rabbii yaziiduhu isaaf dabala. Wa iz ta'adhana rabbuka wa iz ta'adhana rabbukum Rabbiin nabiyyallaa Muusaa irraa haasaweeti. Wa iz qaala Muusaa liqawmihi yaa qawmi udkuruu jeeni kaa. Yaa ummata kiyya yaadadhaa mee gaafa bani eenyu Fir'oowni akkasitti gartee dhiira keessan ajjeesee dhalaa teessan akkas godhu yaadadhaa jeetitti ammallee itti aansee maal jee wayita ta'azzana Rabbiin wadkur yaa Muhammad yaadadhu yeroo eenyu akkas jedhu yeroo Muusaan ummata isaa yaadachiisu san ka yeroo ummata isaa yaadachiisu san yaa nabiyyallaa Muhammad atiis eenyu yaadachiisi Ummata kee kana, ummata kee kana yaadachiise. Akkam jeen Muusaan ummata isaa yaadachiise? Hii, id ta'azzana, hiina, yeroo Rabbiin lallabe san. Dannakum wadkur yaadadhu ummata kee yaadachiise yaa nabiyyi Rabbii. Wayta nabiyyallaa Muusaan ummata isaa yaadachiisu akkam je'e? Itti ta'azzana gartee wayta Rabbiin beeysisa godhe a'lama beeysisa godhe eenyu rabbukum Rabbiin keeysan beeysisa godhee jee ummata isaa yaadachiise san atillee maal godhi ummata kee yaadachiisi akkam jee la'in shakartum yoo Rabbii kanaaf galata galchitan hee la'aziidannakum isiniif hin dabalaa la'aziidannakum isiniifin dabala fayyaa tanarratti yoo galata naa galchite galata galchuun ammoo sadeen hin irraanfatin ati akka if irraanfatte alhamdulillah alhamdulillah jecha qofarra sirraa gabaabbanne wa'maluu aala daawuda shukraa jee rabbiin wa'maluu jee bar dalagaa maal jette Nabiyyallah Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Aishaan galgala hogguu inni lafaa ka'e maa hafuura hin baafanne maa hin rafne jennaan maal jeen Rabbiin siif araaramee jira atii kanaaf dilii tee ta duraatii fi ta boodaallee yaa Aishata afala akuuna abdan shakuuraa san ta'uu dubaan gabricha kam Galata galchaan ta'u maaliin? Salaatul leeylii dhaabbachuun jechuu bara. Salaatul leeylii dhaabbachuun. Galanni hojitti haajama. Maalitti haajameen? Gartee arrabaan, iqraaraan. Garuu si keessaa wanni biroo qotan galata galchite hin jaamtu. Kan gartee hi arrabni kee gartee waan biroo haasawe galata galchite hin jaamu. Lamaaniin galchitee ta sadaffaa yoo sirraa hafte galata galchite hin jaamtu. Akkasumatti sabriinis sabriin balaa irratti obsuulleen sadii nuun jaa Ibnul Qayyim al-Jawziin rahmatullahi alayhi. Maal nuun jaa? Balaa irratti obsuunis bar waa sadiif keessaa qabdii jaa. Eenyu? Ibnul Qayyim. Tan duraa shakwaa dhaabuudha jaa arrabaan ati. Maal dhaabuudha? Shakwaa himannaa. Awoo yaa akhii maarree nu godhe jattee gartee hi Rabbi himannaa kana Ibnul Qayyim beeytiitti kaayati isa gartee arjaa nama arjaa ta'initti nama si furuu hin dandeenyetti isa si furuun himatinii jaa. Maal jaa? Isa si furu ka silaa rakkoo namaa furu eenyu? Rabbi. Ilmi namaa sii dhageeffateetuma inshaa Allah rabbi si haa laaffisuma jaa. Hogguus illee eenyu si himuu deemanne kaati dila san itti himte. Rabbuma si hirkisuu deema maal irraa itti himtaa hoo eega akkas taate. Laal nuu galuu dhabuu malee si furuu hin deemu namtichi kun. Tanaafuu sheyxaanuma akka waan hafuura baafattu haasayaa siin haasayaase siin jaa malee waa takka hin gootu. Ashakwaa billisaan arrabaan himannaa dhaabdaa jee. Ammallee attadajjur bilqalbi qalbiidhaan akkamitti akkana na godha jettee gartee cicha san dhiifta. Wahiif akkana godhee rabbiin. Ta sadaffaadhaa qaama kee kana sababaa isiitiin eega akkan na godhe maal irraa salaannaa jette kara badiin kuttu akkam taata hamtuurraa qaama kee tiisita. Guyyaa waan sadii kana tiisitee rabbi dhugaa ta'uu sirraa beeke jee Ibnul Qayyim. Yanqalibul mihnatu ilaa minha. Cinqiin siif jijjiiramti maalitti? Raahatti. Rabbiin cinqiin silaa siin mokkore san maaliin sii jijjiira? Raahaa. Guyyaa kam? Guyyaa arrabni kee himannaa Rabbii dhaabe. Qalbiin tee tadajjur maa akkana nu godhe jettee tasakhuxa dallansuu dhaabde. Qaamni kee gartee haraam Rabbii dallanee gartee karas deemuurraa maal ta'e? If qabe. Wanni sadeen tun si keessa wali qabamte ibshir gammadi mokkorri sii kanaaf maal ta'a? Qananii ta'a. Saa gartee haa jarrabnu kaa. Akkana moo akkanaa miti? Mee namni Rabbi gartee waan tana laalee kijibsiisu hasaa bahu. Rabbiin akkanaa fi akkana hogguu taatan akkanaan ta'a jeemi. Namni Rabbi kijibsiisu hasaa bahu akkatti hin laale jee. Osoma achi hin geenye salaatuma fa gartee kabar salaata eega Allahu akbar jaan hogguma Sheekh Mahmud assalaamu alaikum jaa if quba qabu. Kakkanaa kana salaataati salaatu jira maal isa eeguma salaata kana eegalee nu jabeessee hojaa. Yoo si jabeessee salaanni kee kakkanaati sirrumaa hoqa. Ka Allahu akbarii fi attaahiyaatu malee quba hin qabne ati assalaamu alaikum boodaa malee kanaa jecha si jabaatte sirri dalaydi ati. If komachuu hin beeku ilmi namaa hogguu uumamu wayirra kaayuu tana gartee. Yoo waan biroo dhabe bara haadhaa fi abbaa kiyya akkana na godhe jaa qaraatii kudhanitti fi dhiiseessa hogguu xiqqo guddate. Akkasi moo akkasii miti? Himanna jaalata ilmi namaa sanumaafi malee gara fi haa dachaanu gara keenya haa dachaanu. Wallaahu jalla wa'alaa yaziidu shaakiriina Rabbiin gartee jalla guddate sadarkaadhaan wa'alaa ol tahe zaataanis kabajaanis yaziidu ni dabala ashaakiriina gartee warra isaaf galata galcheef ni dabala min fadlii tola isaatirraa wa ihsaanihi gaarii isaatirraa Rabbiin isaaniif dabala fa'idaa aratta ja'a sheekni yoo feete Almaziida dabaltii min anni'ami qananiirraa qananiirraa maal jette qananiirraa yoo gartee ka Rabbiin sii dabalu feete fashkurillaah Rabbi galata galfadhu azza Rabbiin gartee moohe injifate jabaate hiriyaa dhabe wajalla guddate maaliin sadarkaa isaatiin sharafa isaatiin waidaa aratta ammoo yoo feete zawaala ni'am qananiin akkas irraa deemtu qananiin akkas irraa deemtu yoo feete Fakfurhaa waan Rabbi sii kanne tuni maali maal keessa jirti namaa maarree ja'i akkam godhi itti kafrii itti kafrii hogguus akkam taati qananiin Rabbi sirra qanani'e ni deemti sii kanarraa tanaafuu namni akka Rabbi isaa dabalu barbaade qananii duraan jirtu akka isaaf tursiisu barbaade maal haa godhu shukrii Rabbii haa godhu shukrii sadeen san baanna shukrii sadeen san baanna Qaala ni je'e ammallee, Wa idha btuliya wayta mokkorame sabara ka obse. Allahu jalla wa alaa Rabbiin jalla guddate wa alaa ol tahe zaata isaatiinis ol tahe arshii irratti kabajaanis ol tahe Rabbiin asmaahu culiyaa maqaan isaatiis maqaa caalaati ka wanni takka itti fakkaatu hin jirre zaata isaatiinis Rabbiin ol tahe yabtalii ni mokkora al-ibaada gabroottan ni mokkora Rabbiin Yabtaliihim ni mokkoraa bar bilmasaa'ibi musiibaa adda addaatiin ilma sirraa fuudha si dhukkubsa adda rakkoo adda addaa sirra fida yabtaliihim gartee ni mokkora bilmakaarih cinqiidhaan cinqii adda addaatiin yabtaliihim ni mokkora mallee bilaadaay xilaataan minal kufaari xilaan isanuu kuffaara irraa kate wal munaafiqiina isa keeysotti gartee islimina kufrii dhoyfatee arraba irratti isliminnaa mullifatuunis Rabbiin maal godha? Ni mokkara nama mu'minaa masjiiduma keessa taa'eti ee isaatu gartee gabaasa kee galcha waan ati masjiida haasoytu. Waan ati masjiida haasoytu eenyu galcha? Munaafiqa akkanaa kanaa galcha. Kaanis Sirra ijaarama. Tanaaf isliminnaa liyaaqwaaqumuu ነው maarree liyaadharguu ነው. Ati hoggayyuu ganamu ka islaamni Itoophiyaa waa takka quba hin qabne. Isaan gartee hunoo bar biyya maarree keessatti illee akkana wal ijaaramanii isliminna ijaaruu deeman. Ee tanuma adda addaa oofan. Akka ati bar lib jettee karaa kana fitti hin laalleefi bar isliminnuma tana balaa dila tana qabdi akka ati lib fitti hin jenneefi si dura oriyanii tana hunda gartee haasawan. Duba islaamninis akkasitti isliminnaa irra jiru tana irraanfatee bakka sii dimokiraasii buufatee ee bakka islaminnaadhaa maal buufate? Dimokiraasii buufate. Dimokiraasiin ji'a Itoophiyaatitti malee ji'a diini kufri. Maal jenne? Ee qabaa ta'an dimokiraasiin ji'a shari'aa islaamaatti kufri ji'a Itoophiyaa yoo taate malee. Laabuddaan nu farreeq. Mirgi jaanii salaama salfii namarra abbaan biyya islaamaatitti hin jiru. Akkana moo kanaa miti. Isliminnaa keessatti dimokiraasii kai gabbayi mooticha kana arrabse. Maali? Ka'ee bara arrabse san booda qabee hidhe. Ji'a ija Itoophiyaatiin hogguu laallu diiniin gargar baasuu qabda laal ija Itoophiyaatiin hogguu laaltan sirri. Maaliif dimokiraasii saniif ka'a. Ji'a shari'aatiin isin kufri. Maaliif jennaan mootii islaamaatiin rabba'uun isa arrabsuun maqaa isaa xureessuun maali? Dhoorka balaanni fiduu hamtuudha. Hogguu mootii islaamaa ta'e kaa. Tana gargar baafachuu qabna. Nama akkanatti mirgatti beeku waan tana hunda dimokiraasii beekaami. Guyyaa kaan mootummaan Su'uudiidhaa barre masjiida irra gartee ajaja isaatiin malee khuxbaan godhanii goja mirgaami uma jaanni dimokiraasii tana beekaa. Wayi shari'aa takkaa dhagee shari'aa wayi takkaa dhagee inni ijuma dimokiraasiitiin Su'uudiinis lola. Ummanni shari'aa irra jira taate ajaja islaama wantaatiin malee godhuun jirtii dura. Yookaan wama ifin feete gootaami. Tun akka shari'aatitti haqa ka akkas malee hun taatu. Anaa fi ati ka Itoophiyaa dhalateefoo dimokiraasii beeknaati maali san ambaa gannanummaa. Firraa laalu qabna. Ji'a shari'aatiin maali ji'a taaniin maali? يبتلي العباد يبتليهم بالمصائب يبتليهم بالمكاره يبتليهم بالأعداء من الكفار والمنافقين فيحتاجون نهاجمني بر إلى الصبر كما وبساتته وعدم اليأس أبدي خطو أبوته وعدم القنوط أفعال أرموت تقود يبستيسين تونس مال أبدي خطو أبوته وما ينقى من رحمة الله رحمة ربي ترى ويثبتون نرقان على دينهم دين ساني ترته ولا يتزحزحون هنرقف من مع الفتن مقرى ولين أو يخاو يستسلمون للفتن أي لا يستسلمون أطفي وأنت فكنا قولي قبا بعد هنغرتي هركن كنن مالف للفتن مقراف مالي هركن كنن إنجنون لا يساف الديوجان بننتين أطفين ديمو جرتي ولا ولا سنلال ولا ولا دراسا أي ولا يستسلمون إنن ولا يستسلمون هركن كنن للفتن مقراف بل أكنا جنوه يثبتون نرقاني هو على دينهم ديني ساني ترتي ويصبرون نوبسا على ما يقاسون وان دندمن على ما يقاسون وان دندمن من الأتعاب تعب أدادات الراه في سبيلها أي في سبيل الدين خرا دين كان خيستي بخلاف الذي فعل إسا إذا ابتلي يروم كرمي جزع دلنو أبصدبو وتسخط دلنو جزعا أبصدبو تسخطني دلنسو وقنط أي أبديمر من رحمة الله رحمة ربي الرئيس أبدي مرسن فالله ساني تتي نمن مؤمنا مالتا ني أوبس ني أوبسا ربي رحمة واغد أوبسا سنوفا خنو إيغا إمام أحمد وانجي رحمة الله عليه ربي رحمة إسافا غدو غاف خلقي قرآن قرآن خلقي دجي جاني كستمن أولنين دنيا تنراندن ديني أولي دجيتي يا ديجي أين ما تمو أوبسا ترنا خن مالي ربما gartee rabbuma obsarra naa kanne malee awwanniniin hin dandeenye silaa maali jee uleedha garuu irra nama ulee irratti obsete hogguu rabbiin si gargaare dhugaa sirra arke tafuuz ni milkooyta ni moota wahuma feete tatti seente فهذا كني يزاد غرتي ندبلتا بر خمبان خمبان إني هجوم كرم جزع وبصد به وتسخط أدلني وقنت أبدي خط خمبر هي فهذا خني يزاد ويساف دبل ما بر ابتلاء إلى ابتلاء مقرة مع الجبان مقرة جباران ومصائب غرتي مصيبة إلى مصائب غرا مصيبات مصيبة متكرر مصيبات عن الدبراولة قال صلى الله عليه وسلم رجال ربي نجي حديث أنس بن مالك نودي سخيستي إن الله ربين إذا أحب ويتجالت قبرتك قوما أرمتك ابتلاهم نمكرة Faman radiya, inni jaalate, falahu ridaa, isa saniif jaalalli ta'a. Waman sakhixa, inni dallane, fa alayhi sukht, isa saniif maal ta'a? Dallansuun tahaadha. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.